Okay, nageenyi isiniif haa ta'u. Har'aa dirqooshaa yookiin biddeen goggogaa foon qonxaa faanaan hojjedhe isinitti agarsiisa. And shunkurtiidhaan jalqaba. Akkuma argaa jirtan shunkurtii itti naqeera. Kunooti xiqqoo daqiiqaa tokko bishaatu zayitii itti naqadha. Anas daqiiqaa tokko akkana bishaatu xabas. Timaatimii yoo qabaattan asirraan osoo zayitii itti naqin asirraan itti naquu dandeessu jechuudha. Akkanatti. Sana booda immoo zayitii itti naquu dandeessu. Zayitii ammaan barbaaduun itti naqee jennee sochoofadha. In ariifata, istoofiin koo baay'ee ho'a humnaa oli. እንዲህ ከበሰለ ከዘይት ጋር አሁን ዝንጅብል እጨምራለሁ። እሺ ዝንጅብል fi qullubbii adiidha. Baay'ee ho'aa kuni dabara. Bidda sawwayii tolee fuudhee si agarsiisu lakkaa'amni godhata. Na muddaa jira jechuudha. So achi amma immoo barbareetti dabala. Yeroo tokko tokkoon asittiin fur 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 godha jabana. Maaliif hojjechaan ishiin tokko dhugaa jechuudha. Baay'ee waan inni dirqama jabanaan dhabu guyyaatti sadii. So amma barbareetti naqadha. Itti dabaluun illee mixmixatti naqadha. Feetan itti naqattu isin feetan dhiisuu dandeessu. Maaliif barbarreen baay'ee namaan gubu kan koo manatti hojjedhe waan ta'eef soo keessaa akka xaamuunsa isinitti dhaga'amu waan nama gubu wayi barbaree mixmixatti dabalachuu dandeessu jechuudha. So amma na ilaa xuuxachaa waan jiruuf xiqqoo bishaan illee xaphi gochuu hin danda'a. Asitti. Akka kanatti. Bishaan hin xuuxata waan ta'eef isaan distii otoo hin taane kun maxbashaa waan taateef daftee daftee laabbeetti. Lammaffaa immoo kan itti fayyadamaa jiru kun baay'ee ho'aa humnaa oli. So kanatti nan qadaadee xiqqoo bisheessa. Waaw! Shuwa jedhee ምርጥ ሆኗል። Akkuma argitan fedhee jira. Timaatimii itti godhachuu dandeessu isiniin jedheera. Fedha keessanii mixmixa sana itti naqadhees dirqama hin qabdanii. Then amma bilchaatee gisee baay'eetti qiqqicee kaameeraa nan dhaabe waan ta'eef amma bilchaatee waan jiruuf dirqoosha kun itti naqadha. Maal fakkaata dirqooshichi yoo jettan? Kunaati. Kunis egaa maxbashaa wajjinan godha. Foonicha halkani waan kan hin hojjechaa jirula. Indeenu. So dirqoo shatti nan naqa. Intini jechuu kooti laa kun. Qoonxaa jechuu kooti. So isa wajjin akkanatti itti godhamuu nama xiqqoo ishii daqiiqaa amma ta'e. Daqiiqaa amma ta'e barbaree wajjin immoo walaa nyaatu. Kanatti ittiin qadaada. Dirqooshni akkuma argitan as keessa jira. Kana fakkaata. As jira. Akkuma argitan kun yoo tasa dafee kan ta'e qabaate. So asii nan fudhadha amma. Kunoo kana fudhadhee maal gochuu qabdu? Yookiin bishaan ho'aatti zafazafuu sin barbaachisa daqiiqaa 1 amma 2, yookiin immoo bishaan ho'aadhaan dhiquu sin barbaachisa. Annan dhiqaa amma jechuudha. Kuni nagaa, kun immoo kana nan dhiqaa jechuudha. Bishaanuma lab jedheeni nan dhiqa. Maaliif dhiquun bareedudha. Xiqqoo xiqqoo ishee akka laafus hin naqaa, yookiin immoo waan irra jirus irraa dhiqamaa waan ta'eef jechuudha. So harkoo feestaalli irraa daaraan dhiifama daakuuntini. So dhiqeen dhufammoo. Kanatti dhiqee dhufee asirratti naaf cophu asirratti jechuudha. Sana booda maaliin godha seetanii, asan dhufa. Iddoo kana foonicha faana yookiin qoonxaa faana amma ta'e bishaate waan ta'eef maal gochuun qaba? Bishaan itti dabalachuun qaba jechuudha, kan eeguudhaafis naa ta'u. Qoonxaadhaa kan naa ta'u jechuudha. Akkasitti bishaan itti naqadha jechuudha amma. Amma qoonxaan goggogaa waan ta'eef, hinxuuxxata waan ta'eef, dirqama bishaan na barbaachisa jechuudha. So takkaa danfu kanaan jechuudha. Kunoo kana fakkaata. Akkuma argaa jirtanii kana fakkaata jechuudha. ይህን ይመስላል። አሁን ቆንጣ ጨምሬያለሁ፣ ውሃም ጨምሬያለሁ። ለድርቆሽ ይሆናል ብዬ የገመትኩት ይሄው በዚህ እንትን ይበቃኛል ብዬ ያሰብኩትን ያህል ማለት ነው። አሁን የቀራኝ ድርቆሽ መጨመር ብቻ ነው ማለት ነው። በዚህ ይበቃኛል ብዬ አስባለሁ። Maaliif bishaanicha hin xuuxa bartanii dirqooshni kanaan nagaa jedheen yaada. Kanuma caalatti soogidda ammaatti hin nanne. Maaliif itti hin nanne jechuu dandeessu, yookiin immoo irraanfadhee miti. Tokko ነጭ ሽንኩርtii zinjibila faana daakeera. Lammaffaa mixmixni qaba bara soogiddaa. Sadaffaa barbariin qaba waan ta'eef qassee ilaaluun qaba hammatti jechuudha. Hamma ammaatti mixmixatti hin nanne yookiin haquyyuu itti nan barbaachisu jechuudha. Mee hinnan ilaala. Argaa akka jirtan utaalaa jira. እየፈላው ነው፣ እየፈላ ነው። ይኸው እያያችሁት ነው። አሁን መጨመር ያለብኝ ይሄ ድርቆሽ ነው ማለት ነው። ጨውን አይቼዋለሁ። ሁሉም ነገር ይበቃል። እሺ ይሄው እንደሚታዩት በዚህ መልኩ ነው። ውሃም ብዙ በርበሬ የምትፈልጉት በርበሬ መጨመር ትችላላችሁ። ሌላም ቲማቲም ብኖር ደግሞ ደስ ይላል። ከዚህም በላይ ቀይ ይሆናል ማለት ነው። Timaatimii yoo itti dabaltan kana caala baay'ee isinii diimatan ta'eef akka fedha keessanitti itti daballee kana booda inni እጨምራለሁ ማለት ነው። እስኪ ሽንኩርቲቱ irra bu'e lawaan biraan seena. So እንዴ ጨመርኩ። ከዛም በኋላ ቀስ jedhee ግልቤጥ akka hin caccabnetti kanatti akka bishaan dafee wal ga'utti akkanan godhaa jechuudha. Waliin hangaa. Kun amma kan argaa jirtan kana fakkaata. በእርግጥ galgalan hojjechaa jira isiniin jedhe, baay'ee waan barbaree qabu yoo fakkaatu bifa biddeenaa isinitti kenna, garuu baay'ee diimaadha. Kanatti lannarraa fagaateeyyuu waan fakkaatu. So kana ammuma. taa'u xuuxxachaa jira jechuudha biddeenichi. Akka hin caccabnetti qassittanii sochoosuu qabdu. So kana fakkaataa xumurree allichaan hojjettan immoo qaaraa isin barbaachisa, ardiidhaan hojjettu ta'e isaanis hin danda'ama. Kana fakkaataa gaafii yaada yoo qabaattan na gaafadhaa isiniin jechuu barbaada. Kana like share gochuu immoo hin dagatinaan isiniin jedha.